Video kana kanin warabe isaafani warabe kallattiidhaan garuma isaatiin erges birriin barbaada naan jedheenaan ani birrii hin qabu birrii si herguu hin danda'u jedhe yeroo video keen gadhiisa ati shamaradha ani dhiiradha uma tokko yu ta'uu hin danda'u jennaan deemi gadhiisi anis kan kee kana bira jiruun gadhiisaan jedheen ton turin video kun gadhiifame jechuudha qur'aanan itti amanu qabadheen munaan video kana gaafa naaf ergite videoon kun akkana bira jiru beekti maatiin kiyya amma funyaan itti qabu qabeenya anis qabeenya dhuunfaa koo rabbiin haa galatu qabeenya narra darbee eenyuun iyyuu jiraachisu qaba. Video qullaa wal waraabanii miidiyaa irratti wal gadi dhiisuu kan deddeebi'eetiin dubartoota kennan mudatu kana jechuudha. Kan namoonni gurguddaan irraa afaan qabatan wantichi ammoo waan guddaa akka sabaatitti illee akka biyyaatti illee maqaa nama balleessu kana jechuudha. Kan dhiheenya kana ammoo ajandaa guddaa ta'e obboleettii ta'e kana jechuudha. Video qullaa isii nama isiin jaalattuun sooshaal miidiyaa kanarraa faca'eetiin ture jechuudha. Keessattuu ergaan kiyya guddaan dubartoonni amala dhiiraan beekan amaloota gartee dubartoonni ittiin yeroo jaalala keessatti ittiin miidhaman jechuudha. Mudannoo waan kana san keessaan dhufa ammoo videoon kun akkamitti dhaabbatuu danda'a yeroo wanni akkanaa kun gadi bahamu namoonni hedduun dubartoonni walirraa magorsan fudhannee video qullaa of waraabdi ka jedhu isii qofarratti qubni qabama dhuguma isitti quba qabuudhaan furmaanni inni dhufa waan kana keessatti ammoo abbaan rakkoodha namicha gartee namummaa dagateetiin sooshaal miidiyaa kanatti video qullaa nama gadi dhiisuudha ammoo isii gaafa jaalalaan sobamtee video kana waraabdeedha kan jedhu namni hedduun fakkeenyaaf maa irraan gorfamne jira wanti waan irraa gorfamuu danda'anii miti garuu karaan furmaataa garami ka jedhu yaada kiyyaan kennachuu barbaada. Isa kanarratti irra guddaa shamarranii kan miidhamaatiin jiru. Miidhaa guddaa videoon kun geggeessu hoo meeqa keessantu beeka namoonni hedduun Facebook irratti maxxanfamuu yookiin TikTok irratti maxxanfamuu kanaadha kan isaan laalan. Videoon kun akka gartee miiliyoonaan gurguramu doolaara guddaadhaan akka gurguramu yeroo gurgurametti ammoo miidhaa akkamii akka geggeessu meeqa keessantu beeka. Mi'aarra kana waliin ilaalanii abduu moobaayilaa biraahi bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isiniin jedha. Waa'ee viidiyoo kana irratti silaa kan irratti hojjetuu qabu mootummaarraa haga abbootii amantiititti ta'uudha qabaa jechuudha. Wanni kun waan salphaa miti amma namoota hedduu sooshaal miidiyaa kanarratti namoota gurguddaa kan waan kanarraa dubbatan hin agartan namni badii ni dalaga dogongoraan badii ni dalaga namni hundinuu badii dalagaa oola badii dalagaa bula badii dhoysanii dalagan dhoyseeti dalagan badii mul'atanii dalagan mul'ateeti dalagaati jira kun waan nama wal shakkisiisuu miti keessattuu waan maqaa jaalalaatiin yookiin maqaa jaarsaaf jaartummaa ta'u fireentummaadhaan haa ta'u maqaa jaarsaa jaartummaadhaatiin walitti dhufameetiin bulmaata gartee waliin deemamu kana keessatti ilmi namaa kan jaalala keessatti hin dogongorre ilmi namaa jaalala keessatti kan badii garagaraa hin dalanne ilmi namaa gartee kan jaalala keessatti dogongoroota gurguddaa xixiqqaarraa hanga gurguddaatti hin dalayne nama muraasa inni kaan ofirratti gorfamee inni kaan saahibarraa inni kaan ollaarraa gorfameeti akkasumatti jiraataa jechuudha. Garuu faallaa kanaatiin wantoota gartee dogongoraan hojjetamu osoo hin ta'in waan itti yaadamee godhamu waan hin ta'amin waan addunyaa kanarratti hin ta'amne bara waan addunyaa kanarratti hin ta'amne jechuudha beekama wanni qullaa kun amma waan amantiisaa ta'u aadaasaa ta'u jirumaa fi jireenya ilma namaa kana keessatti jechuudha. Maaliif fakkeenyaaf nama isin dura yeroo dhufu uffata kan uffadhee wanni dhufee fi yookiin ufii tiyyaa fi miti. Isinii walitti mul'atuudhaa fi uffata kanaaniin akka rabbiin gartee akkasitti akkana bareechi waan hin bareefi jechuudha. Garuu ammoo uffata kana baafadhee yoon isin duratti gadi dhufe hoo abduun maal ta'e laataarra sammuutu qabee kan jedhudha. Garuu kan nama biraatillee akkasuma ta'uudha qaba. Maali abduun irra fakkeenyaaf qullaamaa dhufe matas waa ta'e mucaan akkasii gartee nagaa qabu sun jetta fakkeenyaaf ammoo ana qullaa akkas gadi bahuu argite jechuudha rabbi namatti hin godhin. Garuu kan obboleessa keetii kan obboleettii keetii ammoo san caala ta'uu qabayyu jechuudha. Amma akkuma fakkeenyaaf anarratti yeroo fakkeenyaatti fudhattu maal ta'e laata jetta. Garuu kan namaa yeroo godhu san hoo maal ta'e akka hin jenne kan namaatti godhaa jira akkas hin jedhamu. Deebi'ee ammoo maaltu jedhama shamarran qofarratti as deebifameeti yeroo hedduu jechuudha wanti kun jechuun shamarran badiin qabaniifi miti. Xiqqashoo viidiyoo kana waliin hin dhageeffannaa akka obboleetti na mudate kan jechuun yeroo kana dhageeffanna isiniin jedhu kana keessatti akkasu taa'amee obboleettii tana haqa isii haa ba'u isa haixee haa ba'u kanaa miti. Fuula duraa fi jechuun wanni kun hin dhaabbatu dhaabbataas hin jiru. Ammoo akka taa'amuu qabu akkanaa miti waan ta'eefidha malee waa'ee viidiyoo kanaatii miti jechuudha dubbichi. Kanaaf akkuma gartee ofii kennaa ofirratti waan goonu san irratti nuti hundinuu yeroo ajaa'ibnu maaliif garas kallattii gartee nama biraa kan viidiyoon isaa gadi dhiifame san qofarratti xiyyeeffanna yeroo hedduu jechuudha. Dubartiin akkamitti viidiyoo namaa ergiti waan jedhamu qofarratti waan kana ammoo hambisuun hin danda'amu beeki. Maaliif hambisuun hin danda'amne namni gartee ka waan kana argee ka waan kana hin arginiif kan waan kana hin dhagayin haaraatu jira kan baadiyyaarraa sabu kan neetworkiin fayyadamin kan biyya arabaa hin deemin kan biyya gartee faranjiidhaa hin deemin dhawaataan namoonni haaraan asuma babbahamaa jechuudha kan jaalatee hin argin kan jaalalle itti haaraya akkasuma gartee an ammoo dhugaanin jaaladhe an dhugaanin jaarsa kiyyaan haga dhumaati waliin jiraadha inni nama gaarii wanni akkanaa kun itti fuunfama jireenya keessatti waan jiru waan ta'eef jechuudha garuu waan haaraya dhufe kanarraa hambisuun ammoo ni danda'ama
kana hambisuun ni danda'ama. Garuu nuti irratti hin hojjetin jechuudha. Waan kana ta'eefidha malee waa'ee viidiyoo kanaatiif irratti akeeka viidiyoo kana qofa irratti hin xiyyeeffatina. Mi'aan yaada kiyyaan kennadha. Jalqaba viidiyoo kana dhaggeeffadha. Fakkeenyaaf kaa obboleettiin kenna dhiyoo kana. Viidiyoon isii qullaa sanuu qabatamaan beekuu baadhu jechuudha. Bultii keessa jirti jedhama fakkeenyaaf. Shuuf amma waa meeqatu wal qabatamee ilaalama. Fakkeenyaaf bultii isii keessatti akkam taati. Akka dhuunfaatitti isiin akkam taati. Maatiin isii akkam taha. Mee waan kana tilmaama keessa galchaa fakkeenyaaf. Ammoo gochaan kun kan irratti tahamu sababa xiqqashoodha beeki. Sababa xiqqoodha. Sababa xiqqoo tanaa waan guddaa akka sabaatitti maqaan fakkeenyaaf wanni kun yoon dogongoruu baadhee warri habashoota filimaa fi diraamaan dalaga malee haga nama kennaa kana hedduu isaaniif ka ajandaa ta'u hin agarre. Filimaa fi diraamaa adda addaa keessatti ni hojjetan. Viidiyoon keenya bira jira. Yantee viidiyoo inni gaalle Dazayina Birrilaaq yanee viidiyoo yantee viidiyoo inni gaalle jiraawwan akkasii diraamaa filama keessatti ni agarra. Garuu hojiidhaan kennuma amma ka hojiidhaan filima san hojiirra bobbaasaa jiru kennaa jechuudha. Mee jalqaba viidiyoo kana. Xiqqashoo takka waliin dhageeffanna. Hariiroon sabboontuu waliin qabdu akkam jedhee sin gaafadhu. Jaalallee isaa taatu nama miidiyaa irratti beektu haa taatu akkuma sana ammoo haadha manaa keessa taatu just fakkeenyaan kaasaa jira haadha manaa keessa taatu suni dhimma dhuunfaa keessaniiti bal'inaan keessa galuu hin barbaadu. Garuu sabboontuu wajjin hariiroo qabdan keessatti kallattii viidiyoo bilbilaatiin haa ta'u yookaan ammoo viidiyoo riikardir ta'e lafarraa fuutee sabboontuun sitti ergiteetti immoo hin ergine. Itti fuuf yeroo biraa kiyya. Anaaf sabboontuu kan wal beeknu feesbuukii hiriyaa korratti na agartee waggaa 3 ta'a almost. Kana wal dabarsiisii ምናምን jettee hiriyaa tokkotti himtee riikweestii na ergitee nan deebisee fi haasa'uu jalqabne jechuudha. Anaaf ishee almost yoo baay'atee ji'a 2 yookaan ji'a 3 kan inni friend taanee turre jechuudha. Irraa waa just akkuma nama tokkotti naasofna turre. Xiyyeeffannoon keessa nama viidiyoo kanaa miti beeki. Nama waa'een viidiyoo nama mudatu dhageeffadha amma isin. Keessattuu shamarran dhageeffadha. Naam jedhu dhugaa rabbiiti. Ani maal jedhee kan dubbadhu yoon beeku nama waan akkasii godhus miti har'a galgalan dhagee akkas jennaan sabboontuu maayini waggaa 3 asitti guyyaa tokko waliin haasofnee hin beeknu chaatii walii goonee hin beeknu hin dhaabne haasama walii jechuudha. Waggaa 3 keessattiin edda galgala isheetu naa barreesse iyyuu malee roobeenaan jettee wayyeenaan viidiyoo koo namatti ergiteetti viidiyoo maali akkas kunoo viidiyoon meesenjeraan namatti ergamaa jiraatti. Ani viidiyoo namatti ergeen qabu. An nama akkasii miti na beekta sirriitti nama akka meeqan ta'e sirriitti na beekta. Maal godhadheen viidiyoo kee namatti ergaanii. Ani jiraachuu makeeyyuu waggaa 3 guutuu jiraachuu keeyyuu feesbuukii irrattuu si argeen beeku jiraachuu keeyyuu yaadadhanii. Inkwaa waggaa 3 booddee taa'ee viidiyoo kee kana poosti gochuu mitiiti. Dhugaama jiru haqquma jiru yoon isinitti himemmoo jechuudha. An guyyaan jalqaba sabboontuu eenyu akka isheen taate bare viidiyoo isheen nama biraaf ergite namni natti agarsiise viidiyoo sanan argeen jalqaba. Maaliif akka isheen akkas goote hin beeku viidiyoo nama 2-3 ergiteetti kan inni ija koodhaan argee jechuudha. Amma immoo kun hoon jedhamee maqaa namaa balleessuudhaaf wanta hin godhinitti an nama kabaja maatii guddaa qabu keessatti hin guddadde isheenis sirriitti na beekti hiriyoonni koo na beeku jechuudha. Waan kana waan hin godhe hin qabu. Namni immoo roobeeraatu viidiyoo kana natti erge roobeeraatu viidiyoo kana karaa meesenjeriidhaan sheer godhe jedhu jiraannaan immoo kun olaam laayivii irra dhufee abbaan jiru haasa'uu danda'a jechuudha. Na baay'ee nama aarsa callisanii akkasitti maqaa namaa balleessuun sirrii miti. Ani isheetu na gaddisiise baay'ee. Kan koo maqaa yoo badees rakkoo hin qabu garuu akka kanatti maqaan ishee haasa'ame viidiyoo nama 2-3-4 bukkeetti akkas ergite abaluufi asheetu na gaddisiise amma sammaallee barreessaaf hin ture kunoo na dhagaarti sabboontu aniin jedhin ani dhiiradha waan fedhe yoo ta'e situ na gaddisiisa maqaan kee keessatti ka'umsaa baay'ee nama gaddisiisa kunoo naan immoo maqaa koo feesbuukii irratti akkas jedhanii poosti gochaa jiru. Kanaafiyyuu abbaan dhugaa kana roobeeraatu viidiyoo kana natti erge roobeeraatu viidiyoo kana sheer godhe jedhu jiraannaan murtoo barbaachisaa ta'e karaa keessanii wanti jechuun waan barbaadan gochuu dandeessu jechuudha. Malee yoon poosti godhe hin qabu. Ayyee roobeeraa kiyya. Ayyee galatoome yeroo tokko ammas gaaffii itti aanuun siif dhiyeessa. Viidiyoo kana osoo hin argin duratti jechuudha ergan sabboontuu beekee yookaan baree jedhe akkuman isiirraa fagaadhu kan na godhe viidiyoon san argeetii jechaa jirta. Ayyee isiin immoo viidiyoon sun jalqaba irratti yookaan laayivii irratti wajjiniin dhuunfaadhaan dhiimoon haa ta'u bootimiin haa ta'u any viidiyoo kool firii kooliidhaan jechuudha haa ta'u viidiyoo lafatti waraabdee jette siif erguu haa ta'u
jalqaba viidiyoo kana isattiin erge inni abbaa fedhetti dabarsu itti gaafatamummaan kan fudhatu isadha. Isiis ta'ee namni kamuu kan fudhatu waan ta'eefi atiin kun jechuudha viidiyoo sana osoo isiin sittiin ergin viidiyoo nama irraa argite sana maqaa nuuf dha'uu dandeessaa, nuuf eeruu dandeessaa. No, nama abalu jedhee ilaal. Maammee ko maqaa namaa kaasuun barbaachisu. Kana paablikiidhaan paabliki irratti piraayiveesii nama abaloo akkasii abaloo akkasii kaasuun hin barbaachisu. Kana sabboontuu isheeyyuu beekti. Laal obboleessa keenya. Isiis hin gaafanna kallattiin itti deemna. Amma kan gara keetii bakka itti dhaabuu qabnutti dhaabnee kallattiidhaan jechuudha gara siitti dabarraadhaaf si gaafachuutti jira. Kan siis itti deemna. Atiin kun jechuudha dhibbaa dhibbatti amantaa amantuun jechuudha. Pirootestaantiis ta'e, Ortodoksiis ta'e, Musliimas ta'e, Waaqeffataas ta'e, Oromoon kamuu amantaa numa qaba. Amantaa amantuun isa halkaniif dukkana dachii kana uumee dachi ilma namaa kana addunyaa kanatti uumee balleessuun maqaa rabbiitiin jechuudha. Viidiyoo kana jalqaba osoo isiin sittiin ergin nama biraarraa arguu keetti dhibbaa dhibbatti koonfirman godha jettee hawaasa 6,200 si caqasaa jiru kana fuulduratti ragaa nuu ba'uu dandeessaa? Eeyyee ragaa nan ba'a. Dhibbaa dhibbatti an sabboontuu wajjin etuun eenyu akka isheen taate uumama ishee wajjiniin etuun sabboontuu hin barin dura viidiyoo isheen ergina. Ayyee galatoomi miyuutii godhadhu. Sabboontu maayir na dhagaa jirtaa maayir? Ayyeetti siqi maayikiitti siqi xiqqoo sagaleen kee fagaataadha. Sabboontu? Dhagaa'uttan jira. Ayyee galatoomi gama kee jirtu waan kana jechuudha viidiyoo kana jalqaba yeroo waraabdu eenyu takka ergitee jette qulqulleeffadhu nuuf dubbadhu jennaan eeyyee itti gaafatamummaan fudha jettee namni maqaa kaaftee jette obboleessa keenya nu fuulduratti argamu Roobeeraadha jechuudha. Erga Roobeeraa ta'e Roobeeraadhaaf gaafii dhiyeessiin atis nu dhaggeeffachaa jirta waan ta'eef inni nama sabboontuu jedhamtu erga waggaa 3 uumama siituu dagadheen jira. Viidiyoon siis na biran jiru nam tokkottis hin ergine viidiyoon kunis osoo isin natti hin ergin dura irratti nama biraatti darbee nama biraarraa na bira qaqqabeen ergan viidiyoo kan argeen akka irraa fagaadhuuf of kakaaseeyyuu jedhee dubbachuutti jira. Ati afaan kee irraa wanti dubbattu viidiyoon kun jalqaba osoo nam tokko bira hin dhaqin nama Roobeeraa jedhamtutti ergite moo hin ergine? Dhugaa dubbachuu fi viidiyoo kana kan hin waraabee isaafanii waraabee kallattiidhaan garuma isaatti hin erges. Nama biraa bira jira viidiyoon kun nama biraa irratti argeera kan jedhu yoo ta'e ifa godhee dubbachuu danda'a rakkoon qabu gara sanatti darbuu dandeenya. Viidiyoo kana milikkitaaf an waraabee fi ergeennaan innillee viidiyoo naa erge qaba. Achiin booda maazarii kootu dhukkubsatee mana hakimii jira birriin barbaada naan jedheennaan ani birrii hin qabu birrii sii erguu hin danda'uun jedhe yeroo sanatti innaan viidiyoo keen gadhiisaa ati shamaradha ani dhiiradha uma tokkoyyuu ta'uu hin danda'u jennaan deemi gadhiisi anis kan kee kan na bira jiru hin gadhiisaan jedheen achumarraan na cufee deeme jechuudha waggaa 3 guutuu waliin haasofne si galee dheengadda gastii mana Aleksii jalatti argeen gastii Aleksii seenee Roobeeraarree dubbisee Aleksiillee dubbiseen ba'e jechuudha. Borumtaa isaa dhufee Roobeeraan telegiraamiidhaan haayinaan jedhe iimoodhaanis haayinaan jedhe achiin boodan baddeenaan jedhe na lakkiin bannee jiraan jedheen guyyaa 2-3 otoon turin viidiyoo kun gadhiifame jechuudha. Kanaaf an viidiyoo kana daayirektii isumatti hin erge. Sabboontu? Viidiyoo kana osoo nam tokkotti hin argin isaafi waraabe innis naa waraabe. Siigalee lameen keessanuu viidiyoo exchange wal gootan viidiyoo iccitaawaa jechuudha. Erga wal jijjiirtanii kaatanii kallattiidhaan osoo nam tokkotti hin ergin akka isatti ergite dhibbaa dhibbanii mirkaneeffatta amantaa kee amantuutti rabbiif amantaatti amantuun. Mirkaneessuurra darbee qura'aanaan itti amanu qabadhee nam dhaabbadhu ayyee waan bareedaadha. Maallaqa si gaafatee erga si gaafateen booda ati maallaqa hin qabu jennaan viidiyoo kee hin gadhiisa kiyya dhiira waan ta'eefi. Kan kee ba'u garuu ati shamaraa siif rakkoodha jedhee yoo viidiyoo kana yoo maallaqa sana naan galchine siif viidiyoo kana gadhiisuu hin danda'a jedhee sitti dubbachuu isaa dhibbaa dhibba rabbiif amantaa amantutti kakattee ragaa ba'uu dandeessaa maqaa obboleessa keenya balleessuu osoo hin taane. Kakadheellee ragaa ba'uu nan danda'a. Maammee viidiyoon kun osoo hin ba'in jechuudha isa wajjiniin gargar cittanii osoo waliin dubbisin hangam turtanii jirtu? Waggaa 3 isaa ol ta'a. Erga viidiyoon kun bahee gaafii gaafatteen keessatti deebiin siif laate maali? Erga viidiyoon kun bahee namni viidiyoo sana dhufee natti himee maal viidiyoon akkasii akkamitti bahee naan jennaan daayirektii an viidiyoo sana guyyaa isaa wajjiniin eessa taa'ee nama erge wajjin waan beekuudhaaf daayirektii gara Roobeeraa deemee Roobeeraa gaafadhe. Yoon gaafadhu viidiyoo maalii naan jedhe viidiyoo akkasii akkamitti namaa ergiti atiin viidiyoon kiyya kan jiru si bira qofadhaan jedheen. Jennaan akka viidiyoon isa bira jiru hin haalle si galee sagaleen hin erge jira jechuudha. Akka viidiyoon isa bira jiru hin haalle garuu ana miti kan namaaf dabarsee erge telegiraamii kootu haakii ta'ee malee an dabarsine jedhee harmee isaatiin kakataa ture jechuudha.
barreeffama isa wajjiniin guyyaa 4 dura waliif barreessitan iskiriinshuutii koodee evidansiidhaaf Mubaarikiif erguu dandeessaa waan atiif inni waliif barreessitan osoo dhoksaa tokko hin qabne jechuudha. Erguun danda'a jira telegiraamii. Roobeeraa. Roobeeraa kabajaa bifa qabu si gaafachaa jirra. Ilaali. Roobeeraa. Jechuun ilaala amma keessatti. Eebbisaa yeroo tokko miyuutii godhadhu piliis wala dhaggeeffannu obboleewwan kun namoota gurguddaadha waan ta'eef olaa kabajnu dhiifama naa godhaati carraa hundi keessanuu carraatti fayyadamtu. Roobeeraa. Yeroo Ilaa Roobeeraa obboleessa. Atiin kun jechuudha waggaa 3 dura yeroo wal argitanu viidiyoo waraabdee ergasii ergitee kaateen boodatti viidiyoo sana harmee kiyya dhukkubaa jira. Maallaqan barbaada maallaqa naaf ergii jetteeni jennaan maallaqa hin qabu isiin siin jettee jennaan viidiyoo kee kanan paablikii godha ani dhiira kiyya bahu rakkoo hin qabu ati shamara kee rakkoodha jedhee jechaa jirti dhageeffachaa jirta waan isiin dubbattu wanti kun hangam dhugaadha. Munaan viidiyoo kana gaafa naaf ergite viidiyoon kun akkana bira jiru beekti. An viidiyoo kanan gadhiisaa birrii naa ergii maaloodha ani maatiin kiyya. Jechuun asirratti akkas jedhee himuun barbaachisu ture garuu dirqama himuu waan hin qabuuf. Maatiin kiyya amma funyaan itti qabu qabeenya warri na beekan jiru as jala. Anis qabeenya dhuunfaa koo rabbii naa galatu qabeenya narra darbee eenyuun iyyuu jiraachisuun qabaa jechuudha. Ammunaadhaan qarshii naa ergi viidiyoo keen gadhiisaa jedhee yaada gadi bu'aa akkasii nama laayivii nama feesbuukii kanarratti geggeessu miti. Qabeenya dhuunfaa koo kun amma barbaachisaa taanaan libree makiinarraa kaasee amma kaartaa manaatti kunola amma sammaa jechuudha viidiyoodhaan waraabee sin laayiviidhaan sin hordofsiisuu nan danda'a jechuudha. An nama munaarraa qarshii kana nyaachuudhaaf viidiyoo ishee poosti godhu miti. Ammayyuu taanaan immoo munaani viidiyoo baay'ee namaaf ergiti. Qullaa ishee nama biraa bukkeetti argee beekan. Viidiyoo kan kana caalu xiqqaa dheeraa kan dheeratu kan sirriitti fuulli ishee mul'atu argee beekan viidiyoo biraa. Muna wanta biraa ofumaa dogoggora biraadhaan mucaa kanatti akkas na godhe jettee shakkii biraa keessa seente. Roobeeraan jalqaba viidiyoon kun maaliin akka poostame isinuu natti himaa. Miseenjeraadhaan taanaan, teelegiraamaan taanaan, iimoodhaan taanaan, tiiktookiidhaan taanaan namni Roobeeraa Daani'el viidiyoo kana natti ergeera jedhu kunola amma samma iskiriinshaat godhee nama nuttaa ergu hundumti keenya wal faana ilaalla. An nama qarshiidhaaf jecha qarshiin taaneef jecha iccitii mucaa kanaa bakkeetti baasu miti. Rabbi guddaan na argaa jechuudha. Akka amantii kiyyaas kun anaaf wanta hin taanedha. Munaa waggaa 3 guutuu eessa akka isheen jirtu mucaan hin beekne arra an nama qabeenyaa qabu nama jireenya mataa koo jiraatu nama konkolaataa mataa koo oofu kunoo Aleeksi taa'ee jira beeka. Ani qarshii ishee irraa fudhachuuf jecha viidiyoon talaana dhugaa waaqayyoota akka amantii kiyyaatti hin kakadhaan viidiyoon mucaa kanaa namatti hin ergine. Waggaa 3 booddee etuun aarii ishee qabaadhe yookaan immoo ishee irraa dhimma biraa qabaadheeti yeroo sana namatti erguu nan danda'an ture. Waggaa 3 guutuu viidiyoon ture amma akkamitti akka bahe anaaf gaaffiidha. Ani isheetu na gaddisiisa. Isheef hin gadde dhugaa waaqayyooti. Isheef gaddeetanii ishee jajjabeessaa ture. Sila mataasaa jechuudha sa'aatii 2-3 dura. Ansitu na gaddiisaa munaa. Waan fedhe yoo ta'e akkasitti maqaan kee ka'uun qabu ture. An garuu haadha koo tokkittiidhaan sii kakadha viidiyoo kee kana nama tokkotti illee hin ergine. Sirriidha viidiyoon kee garuu na bira tureeraan jedheen. Anis bilbilli kiyya waggaa 3 dura bilbilan qabadhaa ture. Tarii immoo jedheen yoo teelegiraamiin koo haak ta'e irraa kan hafe hin jedheen. Kunola amma yuutaan anis uman jedhee irra deebi'ee jira. Yoo teelegiraamiin koo haak ta'ee jiraate irraa kan hafe yookaan yoo teelegiraamiin kee haak ta'ee jiraate irraa kan hafe kara kiyya viidiyoon kun nama sadaffaa bira qaqqaba jettee laa. Akka bara geessan kana viidiyoo kana waan isin dhageeffachiisaa jiruufis maalinni yeroo gartee gochoota akkanaa kun raawwatan achi boodatti fakkeenyaaf amma obboleeyyan keenya kun obboleettii keenya tana jechuudha kan rakkoon irra gahe kana tasgabbeessanii. Maaliidhaaf dura tokkoffaa bultii isiitiif ni yaaddoyti jireenya isiitiif ni yaaddoyti jireenya maatii isiitiif ni yaaddoyti isa akka sooshaal miidiyaa irraa kun hafaa beeki kalafarraattu si rakkisa barkan sooshaal miidiyaa irraa kana dantaa jettee bira dabruu dandeessa kalafarraa hoo akkam goota jireenya gartee dantaa jettee bira dabruu hin dandeenye aayoo fi abboo kee gosa kee kan keessaa dhalatte akkasuma gartee bultii keessa jirtu jechuudha akkanatu si rakkisaa jechuudha. Ilmaa ilmutti ammoo as keessatti amma fakkeenyaaf akkuma isin dhageessan kana ani maqaan nabadullee ani dhiiraa maqaan keettu bada jedheeniiti ture jechuun haasawa kana isinii hiikuu fi miti amala uumamaan dubartoonni qaban amala uumamaan dhiironni qaban irra guddaa bakka kanatti bakki namni itti wal miidhu waan tokkoon isinii maan dubartoonni amala dhiiraa hundan beekan dhiironni amala dubartootaa hundan beekan yeroo hedduu bakka gartee dubartoonni amala dhiirotaa wallaaluudhaaf ittiin miidhaman tokkotu jira waa lama keessattuu gurguddoon jechuudha jechuun hedduun histiriin jaalalaa hedduun jiraatu iyyuu istoorii jaalalaa haasa'uu fi miti. Garuu keessaa inni guddaan maalinni dhiira tokko yeroo inni si jaaladhe si du'e si gaggabe yeroo inni afaaniin arrabaan jedhu jechuudha dubartoonni uumamaan haasawa
afaan mi'aawu kana ni amanu ni dogongoran irra guddaa tokko bakki dubartoonni miidhamanii kana haga an jaaladhu kana ol yookiin haga naan jedhu kana ol na jaalata sababa kiyya lubbuu dhabaa jira akkasitti yaadu bakki tokko dubartoonni irra guddaa ittiin dogongoran tokko isa kana jechuudha jechuun dhugaadha dhiirri nama jaalatu hin jiru jechuu kiyyaa miti beekikaa hunda haasa'uma kanaan madaalu jechuudha haasa'uma afaanii kana qofaan madaalu kan lammataa ammoo dhiirri tokko yoo fakkeenyaaf jaalatanii jechuudha hayyee innis tole jedhee kijiba isaa ta'u dhugaa isaa ta'u tole jedheen tole wal jedhan wal jaalatan yookiin jireenya jaalalaa eegalu qaama walitti dhufanis haa ta'u haasa'uma qofaanis fuula duraafis beellama isaa qabaatan jechuudha nama san hedduu jaalatti yoo ta'e dubartoonni jechuudha tokko waan isin ittiin dogongortu maal inni waan inni gaafatu hunda tole jechuudha yeroo dubartoota isin jedhu beekikaa hundaa miti keessattuu gocha amma boodarra isin jedhu kana dubartoota hundaa miti kan godhan kawaan kana gartee duraan mudannoo hin qabneedha irra guddaa kawaan kana irratti shawwadamaa jiran ammoo kun fakkeenyaaf amma namni hedduun maal jira maaliif walirraa hin baranne maaliif irraa hin baranne kadabre irraa jiran kun ganaallee hin baratamu namuma haaraatu as dhufa nama baadiyaatitu as dhufa nama gartee intarneeta duraan hin fayyadamitu as dhufa nama mudannoo jaalalaa duraan hin qabnetu as dhufa akkasuma ammoo kan amma hin jaaladhe kun nama akkas nama godhuu miti duriyyee miti ilma ebaluuti nama akkasiiti nama sirnaati nama guddaa haala jedhu dubartoonni keessattuu nama jaalatan amanuu jechuudha wantoota isaan miidhu keessaa nama jaalatan dhibbara dhibbatti ni amanan kana waan dhiirota caalaa amala dubartoonni qabanidha. Dubartoonni tokko tokko hundaa miti irraa gorfamtan jedheeti yaada. Abadan akkasiin godhina. Dhiira guututti illee shakkaachuu kiyyaa miti. Garuu dhiira tokko isin jaaladheedhaaf yookiin ammoo ofii jaalattanii hin argadhaadhaa fi waan hin taane waan isin gaafate hunda godhuu jechuudha. Dura tokko nama guddaadha jettanii nama sana ammoo jechuun nama guddaa yeroo jedhu yaadan yookiin akka fedha keessatti isinii qaceelefachaa fedha isaa guutaaf jette amma fakkeenyaaf isin yeroo viidiyoo waraabde isaaf waraabee jette amma reefu. Qaanyillee ta'u laal qaama fakkeenyaaf amma isin isa fakkeenyaaf qaama ofii yeroo waraabdu of beekti isin qaama isiiti yeroo of waraabdu isa gammachiisuuf gooti jechuudha. Garuu ammoo dhiirota biratti wanni kun faallaadha. Isiidhaan isii ittiin madaala. Haqa fedhe siyaa jaalatu. Dhiirri homa lama viidiyoo qullaan jala muree isinitti himaan akka carraa'u viidiyoon kun isin bira ga'e mee gara akkamitti hafa ka jedhutti osoo achiin tarkaanfanne takkatti tana qofa dubbadheen bira dabra. Waan jala muree isin himu tokkotu jiraan. Dhiirri viidiyoo qullaa keenyaa ergi maal akkas jedhu tokko tokko jaalalaaf jiraatu danda'a. Waa lamaaf itti fayyadamaa dhiironni jechuudha waan kana. Tokko waan beekamaa akkaataa gartee amma mallaqa naa ergii kana fuula dura isii ittiin hidhuun. Lammaffaa immoo dhiirota hinaaffaadhaan ijaa fi gurra hin qabne. Kan gartee dirqama isii tan akka isiin harkaa hin baane viidiyoo kanaan hin godha jedhaniitiin amanan. Haga dhumaatitti yoo ati nagante yoo ati nagargalte kun viidiyoo kana addunyaa irra gadhiisa. Ati illee na booda dhiira biraa waliin hin jiraattu. Dhiira hinaaffaadhaan maraati. Hinaaffaa barnam tokko tokko amma jaalala kan jedhu ufaa jira nama gowwaa. Ani hinaaffaan jaalala jee nama no. Hinaaffaan maraatuma. Hinaaffaani baalagummaa na dhiir keessattuu dhiira likis hinaaffaa bar namni jiruu fi jireenya keessatti waan qabatamaa irratti hin baanu beekan. Kan na booda namni hin jiraatin jedhutu jira beeke. Dubartii bar na booda dhiirri hin jiraatin. Dhiira gartee na booda dubartiin hin jiraatin jettutu jira beeke. Dhiira akkasii samtu viidiyoo kanatti fayyadama. Kan biraa hoo bakka akkanatti qooshaa si godhuu jechuudha. Achi garagalee bar saahiba isaatiin akkana bar viidiyoo isii ergisiisee bar hudduu qullaa waraabsee ergisiisee mee ergisiisuu sitti garsiisa waliin jedha beek dhiir natu isinii amala dhiiraa jechuudha. Kun kana hin godhina. Viidiyoo waraabinaa ergi viidiyoo qullaa mee viidiyoo kooliidhaan naa bilbilii inni kun nama sirnaati na fuudhuudhaaf deema warra keetis ergadha an akkasii an warra ibaluuti an warra nama guddaati. Haala akkasii kana keessa yoo ati seente inni deebi'ee faallaadhaan maal ta'a isa gammachiisuudhaaf goote isa argachuudhaaf isa qabachuudhaaf goote inni ammoo faallaa kanaatiin akka amala waan inni jedhe nama hundaaf viidiyoo ergitiidha kun hojii isiitii caaltuun kan jedhu jechuudha dhibbara dhibbatti isa chaan jiru beekaa inni amma asirratti akkaatuma dhageessan kanaadha haasoo isaa jechuudha waan ta'eef gonkuma kana keessan seeninaa faallaa if jaalachiisa jettanii if harkaa dhabdanii jechuudha. Kabiraa ammoo agartee amala dubartoonni tokko tokko qaban keessa jechuudha. Dhiira tokko yeroo itti hawwanii wantoota adda addaatiin osoo inni nan jaalatin mallaqa haa ta'u waan adda addaatiin isa sana harkatti galfadha jettanii dhiirri ammoo isin waan adda addaa isin gaafataa jechuun keessatti jaalatti argachuu qaba waan murteessitee fi mallaqa kee itti baasu bar waa'ee viidiyoo qullaa kana wanni haasofnuu fi nama meeqatu akkanan laayinaa wal duraa duubaan fakkeenyaaf yeroo viidiyoon kun tokkochi gadi bahu nama meeqatu kan viidiyoo kana harkatti qabee mallaqa damoosa ittiin nyaataatiin jiru dhiira dhibba hedduu kuma meeqatu jira jechuudha mana dubartii meeqa kanaan mataan isii guyyaa guyyatti miidhamu kan waggaa meeqa gartee waan dalagdu isa qallabdu meeqatamtu jira bar kanatu mana guute. Tole hayyee wanni kun akkamitti hafuu qabaadha dhugaa dubbachuu fi wanni kun waan sadarkaa mootummaatti illee irratti hojjetamuu qabudha mee abbootiin amantii mee sheekotiin waan kana hambisuudhaaf keessattuu waan nama qaanfachiisu guddaan waan kana godhaatiin jiru ijoollee musliimaatti dhiifama illee naaf godhaan mee ilaala yeroo hedduu waan kana keessa gadi fageenyaa illee mee dubbachuu baannu jechuudha. Garuu
waan kana irratti hojjetamuu kan qabu karaa mootummaatiin karaa gartee abbootii amantiitiin namni badii fedhen dalagaa jira kenna badiin fedhee dalagamee isaadhaan namni waan fedhe wal godha waan uumamaan jirudha mar badii dalaguun kun itti yaadamee waggaa har'aa yoo isin na bira akkas taateen gadi dhiisa jedhamee viidiyoo har'a waraabamee waggaa 3 har'aa gadi dhiifamu mee tilmaamaa isin viidiyoo har'a waraabamee waggaa 5 har'aa gadi dhiifamu mee tilmaamaa isin viidiyoon kun ammoo gara mallaqaatti akka jijjiiramu meeqa keessantu beeka fakkeenyaaf akkuma amma YouTube irraa namni mallaqa argatu Facebook irraa namni mallaqa argata viidiyoo achirra maxxansee jedhamu kana irratti viidiyoon kun dachaa waa YouTube maal jedhamu kana viidiyoon tokkochi ka doolaara 10,000 yeroo takkatti jalaa argatamu argamsiisuu danda'a achi keessa seene taanaan jiruu hunda keessa achi keessatti ta'a jechuudha waan gartee ila jiruu keeti waan nama sodaachisu kanaadha jechuudha hedduu waan takka waan hedduu takka namatti ulfaatudha kun dhugaa dubbachuuf viidiyoo karaa warra waan kanaatiin gartee silaa rantana asirratti silaa isin agarsiisa hedduu nama waan kana laalee sariittis bobba'uu danda'a waan ta'eefidha kanaafuu namootuma akka YouTube kanatti waa viidiyoo mabaalagee kana qofarra mallaqa argatutu jira viidiyoon kuni bilaashitti yeroo achirratti ati isii ittiin diqeessa jedheeti inni itti gadi dhiisa achi dhaqee achi keessatti ammoo ka biraattiin mallaqa argataa sababa mallaqa saniitiin waggaa 10 waggaa 20 achi keessa ta'a jechuudha nama miiliyoona 50 nama miiliyoona 100 nama miiliyoona 200 akka artistiititti ilaalama waggaa waggaadhaan bakka san ta'a shuuf amma waan kana agarra jechuudha inni biraa tokko ammoo waan nu keessatti baramaa ta'eedha ani dhiiraa homaan miidhamu dubartitu miidhamaadha ani yeroo hedduu viidiyoo dubartoonni viidiyoo qullaa nama waliin haasa'uun sirrii miti tahee ammoo jaalala keessaa hin soowamti dubartiin akkuma reefu jenne kana keessattuu dhiira jaalatte tokkoo fi waan inni godhi jedhee hundaayyuu ni gooti kun amala dubartootaati garuu sirrii miti kun amala dubartootaa jennee bira dabarreeti jirra haa ta'u wanni kun ammoo guutuutti naan bifna tokko irraa waan barane ka jiruudhaaf hin danda'amu akkuma jenne kana ka biraa nama waan kana hojjetu irratti seera kabachiifamuu qaba fakkeenyaaf Suudii keessa jira kenna warra Suudii keessa jirtanii anillee ni dubbisa Google irraa fakkeenyaaf isinillee ilaaluu dandeessan nama viidiyoo namaa qullaa tokko gadi dhiise adabbii akkamii akka inni dhabu riyaala miiliyoona meeqaan jiru isaa guutuu akka inni hidhaa keessatti tortoru dubartii isaa ta'u dhiirallee haa ta'u jechuudha adabbii hamaadha kan adabamu zinaa dalaydee miti ka adabamu zinaan dhima jira abbaa rabbiin sodaatu baate namu shakaatuun bulaa yoo wal sobne malee jechuudha dogongoroon adda ka zinaa keessatti namni wal ganuun jaarsa jaartii wal kaaduun akka fedhe wal godhuun dhima jira kun maara koon qabu garuu waan kana waan amma qullaa godhamu maqaa sabaatiin fakkeenyaaf har'a intalli Oromoo takka maqaa dha'ee isin muka fakkeenyaaf amma viidiyoon kun yeroo gara mallaqaatti jijjiiramu intala Oromoo akkas gootu jedhameeti mata duree saniitiin kaa'ama jechuudha. Intala Oromoo jedhamu yookiin ammoo intala Itoophiyaa jedhameeti jechuudha. Maqaa biyya guutuutiin kaa'ama. Amma mootummaa waan kanarratti maal amma fakkeenyaaf mucaan kun biyya keessa taa'eeti kan inni waan kana haasa'u. Namni hedduun dubartiin akkas dubartii maratti deebisee jechuudha. Ka isiin amantee goote fakkeenyaaf ergite ganaalee ni ergama kun jara keenya yoo likkitimne malee jechuudha. Ni jaalatte amantee ergite. Eega ergite hoo ka inni kan namummaa dagatee akkuma reefu jennee qullaa ofii isaatii gadi ni baya kan gadi baase san silaa isii san osoo hin ta'in akka kiyyatti isii barbaadu iyyuu miti isa viidiyoo namaa gadi baase sun seeraan gaafatamuu qaba barama viidiyoo kanarratti hundaa'ee jechaan jiruan nama waan kana hojjetu jechuudha osoo tokkochi olaantummaan seeraa irratti isa olaantummaan seeraa siyaasaa sanii miti osoo olaantummaan seeraa nama gartee wal amantummaadhaan hiriyyummaadhaan gaafa waliin turan dho'isaadhaan viidiyoo waraabee viidiyoo qullaa gadi dhiise jedhamee olaantummaan seeraa irratti murtaa'e adabbiin hamaan irratti murtaa'e waggaan 20-30 irratti murtaa'e osoo wanni akkasii jiraate namni hundinuu dhaloonni hundinuu irraa barata. Viidiyoo qullaa gadi dhiisuu miti hiyyaaratu waan qullaa jedhame kanayyuu amma kun biizinasa ta'ee jira kenna viidiyoo qullaa keettu na bira jira kanaan gadi dhiisa waan ittiin damoosa baatiidhaan ittiin jiraatan ta'e waan ittiin wal maraacha waan ittiin abjuun kana wal dhabmisan ta'e namni amantii dagate namni safuu dagate namni aadaa dagate namni namummaa dagateeti jira waan dogongoraan hojjetan waan itti qophaa'amee hojjetaa jiru waan ta'eef jechuudha. Karaa kanaan yaa abbootii amantii yaa sheekotii kenna waan kana waan diqqaa jettanii namuu bira dabra akka biyyaatitti waan maqaan balleessaa jirudha kana gadi bahaati irratti hojjedha maaloo mootummaan ammoo yoo sooshaal miidiyaa kanarratti dhiibbaa goone ammoo nuti faallaa deemaati jirra jechuudha. Dubartii ofatti quban qabina kun ganaallee itti fufaa jira kenna akkuma jenna akka shimallisuu baana itti fufa ganaa kun garuu kan dhaabsifamuu qabu maalinni kun itti fufamaami akkasumatti iccitiidhaan namu akkuma jenne san badii dalagame iccitimaan haa ta'amu akka ol hin baane nama waan kana godhe irratti akka tarkaanfiin seeraa fudhatamu irratti godhamuu qaba kootuma biyya namaa biraa keessatti biyyoota arabaa kana hunda keessattuu ijoolleen teena fakkeenya akkasuu arabaa keessatti wanni akkanaa kun isinirra gahu nama tokko viidiyoo qullaadhaa yoo inni waan akkanaa kana godhe poolisii agarsiisa poolisii hordofsiisa poolisiin boolla inni seene jala seeneetiin dhukkee irraa kaasa
keessattuu rifuujii miti nama baqataatii miti warra biyyaatu waa'ee kanarratti Suudiin hagamtaa akka seera isaanii jajjabaan beektan jedhe biyyoon Arabaa kamiyyuu akka hagamtaa akka jajjabaan beektan namni keenya waliin rakkatee dubartii meeqaatamtu mana taa'eetii waan kana waliin rakkataatiin jira manni haala kaa'u nama kuma meeqa kan ittiin maraasaa jirtu kan gartee maatii gargaaruu dagartee maatii bilbila maatiidhaa cufattee bilbila isaa fi isii qofaa ta'ee jechuudha waan dalagdu isa qofatti ergitu maaliif yaa rabbi eebi makiyya gadi nan baasini eebi makiyya kana gadi nan baasini maatiidhaan maatii waliin dhalatteerraa adda kutatteetiin isaa waliin hariiroo godhattee bes baatirraa isa qallabdu meeqaatame jechuudha irraan oolamuu beekii boodarra akkuma kanaati jechuudha haaratii dhukku maallaqa gageen ergu ayyee borumtaa sooshaal miidiyaa irratti jechuudha warri akkasiitis furmaan ni jiru amma tana gadi baasi jedhaan akka obboleessa keessan diqqaa tokkooti kanaan isiniin jedhaan warri waan kana waliin rakkattaniitiin taa'aa jirtan furmaanni biraa hin jiru yookiin teessee du'a isaa eedamoo du'a kee eedda hin eegin homaa rakkoon qabu torban takka faasamee bira dabrama ati gadi baasi jedhiin waliin teessee kana waliin hin rakkatiin furmaata leen argattu bilaashatti isan qallabin an kanaan isin gorsaa obboleessa keessan tokkootitti gocha ammoo dubartii qofatti qubni qabamu kun dhaabbatuu qaba kun sirrii miti namicha gabbaasii sanitti qabamuu qaba bar sirrii jechaan jiru isii gadi baafte sani amma namni hedduu as jalatti isii ma akkas gooti akka jettan hin beeka komantii kana jalatti illee gadaalleen godhama kun itti fufama namni jaalala keessatti hin dogongora jenneeti jira yoo asirratti ol bahee maal jedha dira filima amaaraa tokko keessatti jechuudha jaalalli nama laalaa jiruudhaa fi diraamaadha jedhan abbaa godhuudhaaf ammoo lubbuudha jedhan akkasuma jaalalli nama sani yeroo inni hojjetutti isaaf jiruudha bakka akka lubbuudha jechuudha. Garuu nuyi akkanatti ilaalluuf yeroo sooshaal miidiyaatti ol bahee diraamaa ta'a fiilmii ta'a jechuudha. Kanaafuu ganaalleen godhama kun garuu maddi isaa bakki itti goggogu olaantummaan seeraa kanarratti hojjetamuu qaba abbootiin amantii irratti hojjetuu qaban namni gosa keessatti qaba namni biyya qaba namni bakka jiru san keessatti seeratu jira kanarratti hojjetamuu qaba yoo akka tasaa kana dhageettan taate kanarratti hojjetuu qabna namni kanarratti dhiibbaa godhuu qabna jedheeti yaada ani akka nama tokkootti jechuudha yoo kanan taane hin dhaabbatu akka dhumaatitti itti fufaa jechuudha. Kanarratti haa hojjennu wanni kun akka dhaabbatu sin jechuu barbaadan abduu moobaala biraayii hanga qophii biraatti waliin deebinutti nagayaan haa tura.